بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya ka Islaama bakka jirtan hundi keessan, eega salaamtaa Rabbii isinitti qara'e booda, arraan tanaa darsii yookaan immoo gorsa qabna. Gorsiin kun kana duratti kutaa lammaffaa waliin laallee jirra. Darsiin suni yookaan immoo gorsiin gabaabaa walaloo Asheekh As-Sa'dii rahimahullahu ta'ala rahmatan waasi'a waan isaan nuu barreessanii jira. Mata dureen isaa Assayru ila Allah, karaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa imaltuu. Namni karaa Rabbii deemu, ammallee karaa aakhiraa, guyyaa aakhiraa yoo ka deemu taate, imaltuu tanaaf maal sinqiifachuu qaba, sinqii maalii qabachuu qaba waan ji'u insha Allahu ta'aalaa waliin laaluuf teenya. Kutaa duraa irratti wanni nuti laallee karaa lamaatu jira, karaa baaxilaatii fi karaa haqaatu jira. Namni imaltuu karaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa deemuu barbaadu, sinqeeffachuu barbaadu, wanni inni godhuu qabu karaa baddurraa if eegee karaa qaceelloo qabutu, karaa bareedduu Rabbiin mashru'a godheef san jala deemuu qabaa jenneetiti beeytii ta duraa akkasitti dabarsinee waliin laallee turre. Arraan tan ammoo bi'iznillaahi ta'aalaa asirratti akkuma isinii mul'atutti maal jennee jalqabna? Beeytii lammaffaa jalqabna. Baarakallahu fiikum. Beeytiin lammaffaa wanni isiin jettu asirratti akkuma agartanitti: فهم الذين أخلصوا في مشيهم متشرعين بشرعة الإيمان. فهم الذين إسانوان جي ربي أسرت أبان وللون مقبيسي الشيخ السعدي رحمه الله تعالى. فهم الذين إسانوان جي warreen imaltuu karaa Rabbiitiif, karaa aakhiraatiif sinqeeffatu, biftin isii, bifti isaanii, haalli isaanii, فهم isaanii الذين isaanowwan أخلصوا qulqulleeysan في مشيهم adeemsa isaanii keessatti. Karaa Rabbii gizee deeman, karaa Rabbii gizee deeman maal godhani? أخلصوا ni ikhlaasa godhan, Rabbi jechaaf dalagan, Rabbi jechaaf dubbatan. أخلصوا jechuun qulqulleeysu. في مشيهم adeemsa isaanii keessatti. Eegasii abbaan walaloo itti fufuudhaan متشرعين بشرعة الإيمان, متشرعين hogganamuudhaan yookaan immoo hojiirra oolchuudhaan, yoo wanta isaanii, ibaadaa isaanii waan itti ajajaman hojiirra oolchan. متشرعين بشرعة الإيمان, بشرعة heera jechu, iimaana jechuun abbaa iimaana yookaan immoo iimaanatti isaan yaame yookaan immoo shari'aan Islaamaa waan isiin jettu. متشرعين بشرعة الإيمان, shari'aan Islaamaa wanni dhufteeni hojiirra oolchan jechu. Kun jechuun maali? Dalagaa isaanii keessatti Rabbiidhaaf subhaanahu wa ta'ala qulqulleessan jechu. فهم الذين أخلصوا في مشيهم متشرعين بشرعة الإيمان. Asirratti maal godhe? Ulaagaa shuruuxa Islaamaa yookaan immoo shuruuxa قبول الأعمال, yoo nuti dalagaa takka dalayne wanni nuti guutuu qabnu ulaagaa dalagaa gaariiti asirratti kaa'e jechuudha. Kanaafuu abbaan kitaaba asirratti maal godha jechuun, namni imaltuu karaa Rabbii deemu, namni imaltuu karaa Rabbii deemu, gama akhiraa namni deemuu qabu, hujii isaa keessatti, ibaadaa isaa keessatti ikhlaasaaf Rabbii qulqulleessuu qaba. وكذلك dalagaa isaa san keessatti mutaaba'an jiraachuu qaba, san nu garsiisa jechuudha. Maal jaa abbaan kitaaba sharhin beetii tana? هاتان قاعدتان, isiin tuni lamaan kuni hundee guddoodha je. وهما isiin suni الإخلاص والمتابعة, الإخلاص والمتابعة. Isaan lamaan kuni maali? Ikhlaasa, Rabbiidhaaf qulqulleessu dalagaa nuti daleynu keessatti jechuudha. وكذلك والمتابعة, mutaaba'aa godhuu, jala deemu, hujirra gizee oolchinu cibaadaa teenya القولية والفعلية. Yoo hojiirra oolchinu lamaan kun jiraachuu qaba. Lamaan kun, ikhlaasaa fi mutaaba'aan kun, sharxun, sharxiidha, ulaagaadha, likulli cibaadatin zaahiratin wa baaxina. Ibaaduma ilmi namaa gaggeessu, namni islaamaa gaggeessu hunda keessatti, haala akkamiitiin? Zaahiratan wa baaxina. Ibaadaa keessaan dalagan ta hin mullanne, zaahira jechuun ta mullattu jechu, akka salaataa, waan adda addaa, ibaadaa namnilleen ijaan argu keessatti, wa baaxinatan, ammallee ta keessaa keessattillee maal godhuu qabna? Ulaagaatutu jira. Fakullu camalin, hujiin hundinuu, laa yuraadu bihi wajhu llaahi fahuwa baaxil. Hujuma taateeyyu, ibaaduma fedheyyuu yoo kataatu taate, yoommoo isii tana laa yuraadu bihi wajhu llah, fuula Rabbii barbaadaaf yoo hin godhamin, yoo gad hin geeyfamin, fahuwa baaxilun, isiin tun baaxilaa jechu. Baaxila jechuun maali, yaa akhwatii fillah? Rabbiin hin qeebalu jecha ibaadaa san. Rabbiin ibaadaa san hin qeebalu. Akkasumatti wakullu camalin, dalaguma hundaayyuu, laa yakuunu calaa sunnati rasuulillaahi sala allahu alaihi wasallam, ta sunnaa rasuulaatiin walin waafaqne, fahuwa marduudun, isiillee maal taati? Deebifamtuudha jee. Tanaafu ibaadaan nuti goonu yoo ikhlaasa hin qabaane baaxila, hin qeebalamtu. وكذلك وكل عمل لا يكون على سنة رسول الله فهو مردود. Isiin tunillee maal taati? Marduuda taati, hin deebiti jechu. Abbaa dalagee irra deebiti, gama Rabbii oliin fuudhamtu jechu. Yaa abbal islaamaa, nuti wanni keessa jirru sinqeefachuu keessa jirra. Yoo akhiraa deemnu, addunyaa irratti sinqeefachuu, sinqiin teenya guddoon ibaada. Sinqiin akhiraadhaan itti deemnee akhiraa sanii wanni goonu maali? Sinqiin teenya guddoon ibaada. Yoo ibaadaa tana keessatti dogoggorriin ka argamu taate, haala ikhlaasa hin qabaatiin, wakadhaalika yoo nuti ibaadaa tana akka Rabbiin nurraa fedhu haala akkasiitiin yoo gadi hin gaggeessine, nuti karaa Rabbii subhaanahu wa ta'aala imaltuun teenya rakkoo qabdi jechuudha. Eegasii فإذا اجتمع العمل للعمل, yoo walitti qabamte, للعمل, dalagaan dalagan daleenu takka, الإخلاص للمعبود, gabbaramaadhaaf yoo ha qulqulleeffamu taate, dalagaan daleenu suni, isin tun Rabbiidhaaf qulqulleessu jechuun maal jechuudha? وهو أن يراد بعمله وهو أن يراد بعمل وجه الله وحده, fuula Rabbii qofa barbaadu sani ikhlaasa jechuun. Dalagaa ati daleeydu suni fuula Rabbii qofa barbaaduudhaaf yoo ka gootu taate, yoo san ati dalagaa ta'e keessatti ikhlaasa argamsiifte, ulaagaan ta'e akka guutamte jechu. Wanni kana nurraa balleessu maali? Arriyaa, nafa argaa nafa dhagayanii yoo ka gootu taate, yookaan immoo sanirraa dabree tarraa hamtu immoo shirkiis yoo ka gootu taate, yoo Rabbii kee qofa qulqulleessitee hin gabbarin, Rabbii kee asitti gabbartee, eegasii ammallee gabbuutee yoo waan biraa ka gabbartu taate, ikhlaasan goone jechuu. Ibaadaa ta'e keessatti ibaadaan ta'etillee marduuda taati jechuu, yookaan immoo ibaadaan ta'e bakka irraa dhabamte jechuu, laffaatii bilaash jechuu. Ammallee kalammadaa المتابعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuula jala deemu kun jechuun maali? وهو أن يكون, tahu, عمل, dalagaa nuti daleenu takka, قد أمر به, ka rasuulin itti ajaje tahuu qaba jechu. Yoo akkas ta'u taate, فهذا هو العمل المقبول, dalagaan Rabbii nurraa qeebalu dalagaa akkanaati jechu. Akkuma rasuulin صلى الله عليه وسلم salaata tahuu, hajjii tahuu, soomana tahuu, ibaaduma hunda keessatti akkata itti gaggeessinu, gama lakkoofsaatiin akkamitti lakkoofsa meeqa godhuu qabna, akkaataa isiitiin akkamitti godhuu qabna, bakka itti godhuu qabna, bakka itti godhuu qabnu, kana hunda keessatti Rabbi سبحانه وتعالى وكذلك الرسول صلى الله عليه وسلم nu ibsee jira jechuudha. Waan nuti nurra jiru maali? Haala akkasiitiin gaggeessuu qabna jechuudha. Yoo akkas taate, dalagaan teenya ni qeebalamti jechuudha. Akkuma Rabbi, akkuma Rasuul صلى الله عليه وسلم صلوا كما رأيتموني أصلي, akkaan an salaatu jiru, akkaataa an itti salaatu jiru akkuma agartan kanatti salaataa jedhe. بمعنى Ibaadaa akkaataa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dalaganitti dalaguu qabna. Wakadhalika hajjii irratti, waa'ee hajjiitti ilaalchisee Rasuulli yani khuduu annii manaasikakum, akkaataa hajjitti gootan koottaa narraa fudhadhaa jee Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Tanaafuu maal jechuudha? Ulaagaa lamaan tana guutamuu qabdi. Ibaadaa nuti goonu Rabbiidhaaf qulqulleessuu qabna. Wakadhalika ibaadaa nuti daleynu hundinu Rabbiidhaaf jenneeti dalaguu qabna jechuudha. Walaloon beeytiin lammaffaa, namnin imaltuu karaa Rabbii haala gaariitiin sinqeefachuu barbaadu, nama aakhiraa saniif sinqeefachuu, sinqii dhugaa fudhachuu qabu, biftin inni irra jiraachuu qabu, wanni inni godhuu qabu keessaa je'ee Sheekh As-Sa'di rahimahullahu ta'ala beeytii sadaffaa keessatti wanni inni nuu dhiyeesse: وهم الذي بنوا منازل سيرهم بين الرجاء والخوف للديان. وهم إسانوان، الذين إسانوان جتشو، إساني warrin karaa imaltuu Rabbii sinqii qopheeffatu، بنوا منازل سيرهم ni jaaran، منازل سيرهم yani karaa isaanii, karaa isaan irra deeman maal irratti jaaran? Bu'urrin isaa maali? بين الرجاء والخوف للديان. بين الرجاء خجلوا في، والخوف صداني eenyuuf؟ للديان أي لله، Rabbiidhaaf subhaanahu wa ta'ala sodaa Rabbiidhaaf qopheessuudhaaf yookaan immoo Rabbii isaanii sodaachuuni, waan lamaan kanaani imaltuu isaanii ibaadaa keessatti, waan hunda keessatti maal godhan? بين الرجاء والخوف ni kajeelan. Maal kajeelan, yaa obboleen islaamaa? Rahmata Rabbii kajeelan. Maal kajeelan? Akka Rabbiin dalagaa isaanii irraa qeebalu kajeelan. Maal kajeelan? Akka Rabbiin isaaniif araaramu kajeelan. Abdiin muratan jechuudha. Adeemsa kee keessatti ibaadaa daleeyduu yookaan immoo hamtuu takka yoo daleeyde, yoo kheyrii takka daleeyde, wanni ati argamsiisuu qabdu keessa الرجاء، Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa narraa ni qeebalaahi jettee Rabbi irraa kajeelu. Wakadhalika yoo ma'asiyaa keessa buute, hamtuu takka keessa yoo buuteellee, Rabbiin naaf araarama jettee Rabbi irraa kajeeluu qabda. Rahmata Rabbi irraa garaa murachuu hin qabdu jechuudha. Tokkoffaa haala san fiduu qabda. والخوف ammallee sodaa qabaachuu qabda. Ibaadaa Rabbiin ani dalagu jiru tan irraa fuudhamuu dhabuu mala jettee, yookaan immoo hamtii tokkollee yoo ka daleedu taate, hamtuu tana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hamtuu tana na qixaaxa jettee sodaatu qabda jechuudha. Kanaafuu wanni guddoon jirtu maali? الرجاء والخوف. Sodaa fi kajeella ibaadaa teenya keessatti, haruma keenya keessatti, addunyaa tana keessatti, waan goonu hunda keessatti الرجاء من الله والخوف من الله. Rabbi irraa sodaachuu fi Rabbi irraa kajeeluu jechuudha. Maal jee asitti sharxiini? أي ساروا في جميع أمورهم، dalagaa isaanii hunda keessatti، مستصحبين وملازمين للخوف والرجاء. Rabbi irraa kajeeluu fi sodaa Rabbiiti maal godhan jechuudha? Wan cinaa qaban jechuudha. Sun maali? وذلك أن لهم نظرا، ilaalcha lama qaban jechuu ummanni kun. Warreen imaltuu isaanii kana karaa raja'atii fi khawfiidhaan qabatu kuni نظروا إلى أنفسهم وتقصيرهم في حقوق الله، ni argan, if laalan karaa Rabbii irratti, aboo an irriseetiin jira, waan akkanaatirra if booda deebi'eetiin jira ja'aniititi maal godhan? Sodaatan. يحدث لهم الخوف، kun maal garsiisa jechuudha? Maal argamsiisa? Sodaa Rabbii qalbii keessa isaan kaayee jechuudha. Khawfii isaan keessa fida. Yoo namni tokko irrina ifitti hin beeyne, lakki ani waan hunda keessatti akkuma gaarittiin jira, ibaadaa tiyya keessattis, waan hunda keessatti ja'anii yoo if dagatan, sodaa Rabbii isaan keessa dhufu jechuudha. Ammallee ilaalchin isaanii ونظروا إلى منن الله عليهم، qananii Rabbii maal godhan? Ilaalan. وإحسانه إليهم، Rabbiin toliinsa isaa yaadan. Kun maal godha? يحدث لهم الرجاء، kajeellaa isaaniif uuma jechu. Rabbi subhaanahu wa ta'aala waan an dalaguu keessatti, waan ani keessa mucucaadhe, wanni an dogoggore keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'aala naaf araaramaa kajeelan jechu. Dalagaa qoyxullee gizee dalagan, dalagaan qoyxuun bareedduun tunilleen Rabbi biratti naa qeebalamti ja'aniititi Rabbi irraa kajeelan jechuudha. Aldoo abdiin muranne. Tanaafu haala akkasii sani sanirratti hundaawaniititi dalagan jechuudha. Maal godhan? Fa'in fa'aluu hasanatin, yoo toltuu takka dalagan, bareedduu takka, namni waanuma lama dalaga. Imma hasana, imma sayyi'a. Hasanaa dalaga, toltuu dalaga, waan Rabbiin jaalatu, waan Rabbiin isarratti dirqama godhe dalagu. Hasanaan waan hunda walitti qaba jechuudha. Imma ilmi namaa hasanaa dalaga, wa imma sayyi'a, hamtuu takka keessa bu'a. Waan Rabbiin irraa seere, waan irraa Rabbi irraa dhorke keessatti bu'uu mala. Haala lachuu keessatti illee maal godhuu qaba namtichiin suni? Rabbi isaa subhaanahu wa ta'ala sodaachuu qaba jechuudha. Fa'in fa'aluu hasanatin, yoo toltuu takka dalagan, khayrii takka dalagan, sadaqaa sadaqatan, soommana soommanan, yoo waan toltuu takka dalagan, yeroo hunda jama'uu bayna al-khawfi war-rajaa, sodaa Rabbiitii fi kajeellaa Rabbii wal cinaa qaban jechuudha. Wal cinaa qaban. Maal godhan? Fayarjuuna qubuulahaa, isii tuni nurraa qeebalamtii kajeelan jechuudha. Yaa Rabbi, dalagan an dalage tana narraa qeebali ja'anii Rabbii isaanii maal godhan? Kadhatan jechuudha. Ni kajeelan jechuudha. Yoommoo nuti ibaadaa takka, khayrii takka, sadaqaa takka yoo kannannu, amo Rabbiin narraa hin qeebalu, akkanumatti hin kannadha malee yoo ka jedhu ta'e, namni khaxara keessa jira jechuudha. Kajeeluu qabda Rabbi irraa subhaanahu wa ta'aala. Sadaqaa tana Rabbiin Qur'aana keessa dubbatee jira. Takkittiin an takka, takkittiin an takka, yaani sadaqadhe, Rabbiin dachaa naa godha san yaadaa Rabbi irraa kajeeluudhaan jechuudha. Fayarjuuna qubuulahaa, isii tana Rabbiin narraa qeebala ja'aniititi maal godhuu qaban? Yaaduu qaban. Ammallee wayakaafuuna raddahaa, Rabbiin narraan qeebaluu dhabuu mala. Ibaadaa tana waan hin an godhe kana irrisee, sababa saniin Rabbiin narraa irrisee yookaan Rabbiin narraa hin fuudhuu mala ja'eeti namni tokko maal godhuu qaba jechuudha? Sodaachuu qaba jechuudha. Tanaafu hasanaata takka, yoo kheyri takka dalaganne, yaa abbal islaamaa, kana if dura fiduu qabna jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala narraa qeebalamu hin qeebalu. Kaan gama kaaniin immoo Rabbiin inshaal narraa qeebala ja'anii Rabbii kanarraa kajeelu. Gama kaaniin immoo Rabbi subhaanahu wa ta'ala wanni kun qeebalamuu dhabuu mala ja'anii sodaachuu qabanii jechuu, namni tokko. Imaltuu karaa Rabbii wanta godhuudhaaf jechuudha. Tayyib. Eegasii wayin amalu sayyi'a, yoo hamtuu takka dalaganoo, yoo hamtuu takka keessa bu'anoo, khaafuu min iqaabihaa, Rabbi subhaanahu wa ta'ala na qixaaxaa sodaatuu qaban. Yoo san hin tahin, sayyi'aa san itti fufuututu argama jechuudha. Hamtuu san maal godhuu jira? Itti fufuun mala jechuudha. Khaafuu min iqaabihaa, Rabbiin na qixaaxa ja'anii qixaaxa Rabbii irraa sodaatuu qaban hamtuun dalage kana. Hamtuu nuti daleyne tafakkaatu namni biraa ka dalage odoo agarru, namni san humaan taane, kunoo halkanii guyyaa bobba'ee gala, haala gaariirra jira jennee haala isaatiin dagamuu hin qabnu jechuudha. Iqaamin Rabbii addunyaa irratti illee nutti dhufuu mala, akhiratti illee nutti dhufa jechuudha. Kanaafuu khaafuu min iqaabihaa, yoo hamtuu takka dalayne sodaan nu keessa jiraachuu qaba. Yoo sodaan nu keessa hin jiraatin, hamtuu sanirraa if eeguun hin jiru, hamtuu sanitti itti fufuutuutu argama jechuudha. Kaan immoo maali? Warajuu magfiratahaa bifadlillaah. Rahmata Rabbii irraa garaa muratan jechuudha. Maal godhan? Rabbii naaf araaramaa. Hamtuu san gizee namni tokko dalage maal godhuu qaba? Laa taqnatuu min rahmatillah. Rahmata Rabbi irraa garaa murachuu hin qabu jechuudha. Maal godhuu qaba? Yarji ila Allahi subhaanahu wa ta'ala. Hanga feete ma'asiyyaa keessa turi. Ma'asiyyaan sanillee hanga feete haa guddattu. Walaakin Rabbii siif araaramuutu jira. Rabbi irraa rahmata garaa muratin. Rahmata Rabbii kajeeli jechuudha. Kanaafuu sayyi'aa takka, hamtuu takka gizee dalaynu, biitiin nagaya, Rabbiin homaa tan akkanan godhu je'anii Rabbi sodaatuu dhabanii hamtu san itti fufuun hin barbaachisu. Rabbii sodaachuu qabna. Sodaa san immoo, sodaa san fudhannee, lakkii, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ana na hongeessee jira. Rabbiin kararraa na meeysee jira. Anaaf huma tokko naaf hin hafne. Gama Rabbiitis hin deebi'u. Rabbillee naaf hin araaramu jettee garaan muratin. Hanga feete diliin tee guddattu, hanga feete diliin tee jabaattu, gama Rabbii subhaanahu wa ta'ala deebi'uudhaaf rahmata Rabbii kajeeluu qabda jechuudha. Tanaafuu yaa abbaan Islaamaa, namni imaltuu karaa Rabbii haala gaariitiin Rabbi qunnamuu barbaadu, akhiraa saniin sinqeefachuu barbaadu, dalagaa nuti daleenu bareedduu keessatti Rabbi sodaachuu qabna, Rabbi irraa kajeeluu qabna. Dalagaa hamtuu daleenu keessatti illee Rabbii keenya sodaatuu qabna, Rabbi irraa rahmata Rabbii kajeeluu qabna jechuudha. Tanaafuu warreen kun fahum beena alkhoofi warrajaa yataraddaduun. Ummanni karaa sinqii karaa Rabbii sinqeeffatu kuni beena rajaa'i wal khawfi yataraddaduun. Yeroo hunda maal godhan? Gama khawfiitii fi rajaa'ii gara gaggalan jechuudha. Qixaaxa Rabbi irraa sodaachuudhaan, rahmata Rabbii kajeeluudhaan. Wa ilayhaa daa'iman yafza'uun. Yeroo hunda gama isiiti dheeysan, gama isii fiigan jechuudha. Gama maali? Gama khawfii fi rajaa. Harka maratanii hin ta'an. Dilirraa harka maratanii hin ta'an. Maal godhan? Rabbii rahmata Rabbii barbaadan jecha. ومن ومن ومنهما في أمر سيرهم مترددون، فأولئك الذين أحرزوا قصب السبق وأولئك هم المفلحون. Jarri karaa gaarii qabate, karaa gaarii qabatee ka jannatatti isaan geessu, imaltuu aakhiraa saniif sinqii bareedduu warri sinqeefate warra akkanaati jechu. Wa ulaa'ika humul muflihuun, isaan kun warra nagaya bahu jechu, falaaha argatan, nagaya argatan. Nagaya isaan argachuu isaanii sun maali? Gaafa aakhiraa waan sodaatanirraa najaa bahanii, waan jaalatanii fi waan gaabbaniif maal godhan jechuudha? Isa sanii argatan jechuudha. Jannata Rabbii argatan, ibidda Rabbii irraahi nagaya bahan jechuudha. Ulaa'ika humul muflihuun jechuudha. Tanaafuu arraan tana wal ilaalle, baarakallahu fiikum, namni imaltuu karaa Rabbii deemu, namni karaa Rabbii imaltuu deemu sinqiifachuu qaba. Sinqii isaa san keessaa beeytii lamaan kana laallee jirra jechuudha arraan tana. Beeytii ta duraa irratti dalagaa nuti daleenu keessatti maal godhuu qabna? Ibaadaa teenya keessatti Rabbii keenya sodaachuu qabna. Ibaadaa teenya keessatti akka Rabbiin fedhutti gaggeessuu qabna. Akka shari'aan lafa nuu keessatti gaggeessuu qabna. Yoo ibaadaa teenya keessatti illee gaggeessinu Rabbi nurraa qeebale jennee Rabbi irratti abdachuudhaan. Wakadhalika yoo hamtuu takka daleyne, Rabbi subhaanahu wa ta'ala hamtuu tanatti na qixaaxa addunyaa akhiratti illee jennee Rabbi irraa sodaachuu. Wakadhalika sanama waliin rahmata Rabbii kajeeluudhaan ibaadaa teenya haala akkanaatiin yoo kan geggeessinu taate, imaltuu karaa Rabbiitiin maal goone jechuudha? Imaltuu karaa Rabbii deemnu tana keessatti sinqeefanne jechuudha. Tanaafu arraan tana beeytii lamaan kanatti isinii dhaaba. Beeyti itti aantuu guyyaa biraa walitti deebina. Warra dalagaa isaanii ikhlaasaan dalagu, wakadhalika dalagaan isaanii shari'aa waafaqtu Rabbi nu haa godhu. Wakadhalika warreen dalagaa bareedduu dalagee Rabbi irraa rahmata Rabbii kajeelu, haala akkasiitiin warra gaggeessu Rabbi nu haa godhu. Warra maasiyyaa keessa yoo jiraatillee Rabbii keenya sodaatee maasiyaa sanillee Rabbi naaf araarama jennee Rabbi irraa kajeeluudhaan beeyna alkhawfi warrajaa warra godhu Rabbi nu haa godhu. Darsii teenya yookaan immoo gorsiin keenya gabaabaan arraan tana walaloo Sheekh As-Sa'dii nu dhiheesse, walaloo afuraffaa asirratti xumurra. Insha Allahu ta'ala yeroo biraa walitti deebina. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.